ونصلي ونسلم على من أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على الخلائق أجمعين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabaja malanii, kabaja ikhwaanii, tuffatamina isaan tuffatanii, abbaa fedhe caalan, abbaa fedhe caalan, abbaa fedhe caalan. Kabaja malanii, kabaja ikhwaanii, hin tuffatamina isaan tuffatanii, abbaa fedhe caalan, abbaa fedhe caalan. Shookotii biyyaa, fidaa ulamaa biyyaa, maashaa Allah. Hawaasa keenya gaggaaliif gaggaarii kan kalimaan laa ilaaha illallahu Muhammadun Rasuulullah waliin nu hiite, baga jiraannee nagaa fi fayyaan gammachuun waggaa naannoonee irraa si wal agarre, Rabbii wal nu garsiise faarfanna. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bara dabre eega wal garree asitti addaan baanee fi as jidduu waa hedduu ta'e. Nama hedduu boqote, nama hedduu baqate, nama hedduu dhalate, nama hedduu fuudhe, nama hedduu fuudhame, nama hedduutu heerume, nama hedduutu heerame. Wanti Rabbiin dalage takkaa lamaa miti. Kulla yawmin huwa fi shaan. Yeroo hundaa'u Rabbiin dalagaa isaa ufuma jira, takkaan dhaabbanne. Nuti immoo nagaan jiraanne, warra carraan isaanii tolee bakka gaggaarii dhaabbatee fi waan gaggaarii harkate taanee, islaaminaa tana keessatti ifamnee as gahuun ni'maa Rabbii keenya irraa taakaan guddooti mallee irra deebine. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wal nu garsiisuuf Rabbii keenya faarfanne. Rabbii islaaminaa nuu kennee, amantii bareedduu tanaan nu faaye. Isinii irra akkana babbareeddan kun diin islaamiin bareeddan, hijaabaan bareeddan, qaalii Rabbii godhuun bareeddan. Nama hedduutu diin kana dhabee irraa hongawe, nama hedduutu diin kana dhabee jallate, nama hedduutu diin kana dhabee addunyaa akhiraa salphate. Nutis beeknee diin kana harkanne, Rabbiin fedhee nuun fedhe. Isaan sunis beekanii hin jibbine, Rabbumaatu diin kana isaan hin jibbe. Rabbii jaalatee diin kana nuu filateef ammallee galata galchina. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Hawaasa keenya bakka diin kun jiru barakaatu jira. Diin kanaan jiruun teenya tolti, diin kanaan duuti teenya tolti. Warri diin hin qabne waan biraa waan fedhellee yoo qabaate, qalbiin isaanii raahaan qabdu, qalbiin isaanii gammachuu hin qabdu, qalbiin isaanii hogguu takka gammachuu hin qabdu, xumaaniinaan qaban. Nuti immoo diin kana argachuudhaan yoo waan biraallee dhabne, qalbiin teenya raahaadha qabdi, gammachuudha qabna. Xiqqoo arganne Rabbii keenya galatoonfachaa fi gammannee, Rabbi gammannee jiraanna. Wali gammannee, waan Rabbiin nuu kennettis gammannee jiraanna. Rabbiin diin kana nuu kennuun ni'imaa ni'imaa hundaa oliiti. Waradiitu lakumul islaama diina akkuma jiru, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diin kana nuu jaalatee nuu filachuu, waa hundarra nu jaalachuu isaati. Isin kun har'aan tana majlisni isin keessa jiraachuun akkana bareeddan. Warri ka keessanii majlisa hin qabne isaanii fi beeyladaan garaagarummaan qaban. Bakki majlisni keessatti hin baratamne, bakki hadiisa Quraanni keessatti hin himamne, ona aduu guyyaadhaan illee akka halkaniitti dukkana jechuudha. Har'a diinii dukkana isin ibsee isin bareechu. Warri isin hin ta'in carraa kan arganne, majlisa kanallee jabeeffattanii irraa barachuun, darasoota isin keessa jiru irraa bu'aa buufachuun, aalima isin keessa qubate kabajanii irraa barachuun, darasoota isaanii qaariyaa baaftanii fi qabdanii, haadha abbaa obboleeyyan taatanii fi irraa barachuun dirqama keessan akkuma duruu beektan baattanii malee akka fuuldura deemtan cimsinee isinii dhaammanna. Warra majlisa kana irraa bu'aa buufatu Rabbi isin haa taasisu. Ammallee warra bu'aa irraa buufatu Rabbi isin haa taasisu. Dubartoonni ka keessanii har'aan tana kufoo uffatanii magaalaa keessa deemu jiran, mataa akka dalluu gaalaa samii keessa ol jedhanii magaalaa keessa deemu jiran, karaa irra deeman, nama biraatii miti, haadha abbaa isaan deelleen qaanfatan, eenyulleen sodaatan. Qaanfii wanni jaan takkalleen biraa fuudhamtee akka ifiin fedhanii qullaa bakka fedhan dhaabbachaa jiran. Isin irra akka sanni qaanfattan waan hayaa qabdaniif jecha, waan qaanfii qabdaniif jecha. Alhayaa'u min al-iimaan jennabiin keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Waa qaanfachuun iimaan irraa. Waa qaanfachuma san iimaan harkattee harkachuufuu diin kana harkachuun murteessaadha. Har'a gaafa majlisni isin qubatinii fi har'a wal cina yoo laaltan isinuu tokkoo miti. Har'a jijjiirama ajaa'ibaa jira. Ni'imaa Rabbiin isinii kenne tana jabeeffadhaa hawaasa keenya kan dhiiraatis, haawwanii, kan dargaggootaa, kan shamarranii, kan xiqqaa, kan guddaa wanti isin dhaammannu jabaatanii akka baratan isin dhaammannu. Itti gaafatamni keessan ka durii fi ka har'aa walatti. Kaleessa akka har'aa majlisni isin keessan turre hadiisaa fi quraanni akka har'aa qalbii teessan keessa gurra keessan amma amma seenaan turre hedduu diinirraa hanga tokko yoo taate malee isin biran keenya har'a immoo isin keessa baratamaa jira barachaa jirtan yoo barattan malee itti gaafatama Rabbii jalaan baatanii warra baratee itti gaafatama jala ba'u Rabbi isin haa godhu. Namni Rabbiin dachii tana gubbaa qabu kan sadarkaa qabu nama taa'ee quraana Rabbii barsiisuu fi nama quraana nama san irraa baratu qabu. Namni addunyaa kanarraa caalmee qabu. Kanaaf jabaattanii quraana Rabbii akka barattan jabaatanii quraana Rabbiitti halkanii guyyaa akka marxifattan isinit dhaammanna. Hadiisaa quraanaan dukkana keessaa gara ifaa dhufne. Isaaniin shirkii keessaa gara toohidaa dhufne. Isaaniin jallina irraa gara qajeelloo dhufne. Aakhiraa keenyallee isaan information ganaadha dura beeknee tolfachuudhaaf irra carraaqqachuudha jirra. Osoo hadiisaa quraana beekuu baanne faranjii waa hunda beektu tun ya'lamuuna zaahiran min alhayaati dunyaa warri Rabbiin juun kun aakhiraa waa takka irraa beekan. Du'anii ka'anii osoo beekanii isaanii fi kan nurra jabeeffata ture. Du'anii ka'an waan jiru kanan beekan waan ta'eef kara fedhan dachiin bal'attee fi deemaa jiran. Nuti har'a san hunda wanni beekneen hadiisaa quraana kanaan. Warra hadiisaa quraana ittiin milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra hadiisaa quraana ittiin milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra aalima ifii jabeeffatee walii milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Aalimni ilma namaa kanaaf sadarkaa aduun addunyaaf qabdu aalamaaf qaba. Har'a addunyaa tana aduu tanaatu ibsu jira aduun tun hin jiraanne har'a waliin agarru dukkana. Sababa aalimni jiraachuutiin har'a nuu asitti sababaa taanee wal agarre. Aalimni haadha abbaa nama dhalarra isaatu caala haadha abbaa nyaachisanii obaasanii uwwisanii qaama namaa guddisan. Aalimni ammoo sammuu namaa guddisa. Namni waa nama barsiisu sammuu namaa guddisa. Nama qaama nama furdisurra nama sammuu namaa gabbisuutu irra caalaa jenna. Haqa keessattis akkas. Hayni haqa haadha abbaa irra caalu haqa aalima nama barsiisuuti. Haqa aalima majlisa barsiisuuti. Kan akkasii firraa beeknee wal kabajnee wal qabannee waliin laga kana ce'uu danda'uudha qabna. Addunyaan ganda qormaataati gandi nuti irra jirru mana hidhaati. Abbaan keenya Adam jannata keessa muka Rabbiin irraa dhorke nyaannaan hidhaadhaaf gara addunyaa gad dhufne. Mana hidhaa kana yoo sirraa'uu baanne mana amala sirreessaa kan rahmaatichi dabarra. Karaa azaabaa mana amala sirreessaa kan raabeensi hin jirre yoo asitti tolle immoo mana keenya keessaa facaane sana deebina. Jannata jechuun kanaaf warra qajeela jannata argatu Rabbi nu haa taasisu. Warra ni'imaa Rabbiin isaanii kan ofirra beeku Rabbi nu haa taasisu. Warra ni'imaa kana ofirra beeku Rabbi nu haa taasisu. Warra ni'imaa kana ofirra beeku Rabbi nu haa taasisu. Biyyuma urjiin diiniin Islaamaa jirtutti yoo si dhufte sheenaa takkan qabdu tuutii jarri siif seenanii magantaa Rabbitti Rabbiin ni qeebala magantaa isaaniiti. Jarri shirkiin qaban warra toohidaati. Dilii takkan qaban qulqulluu namaati. Keessaan tuffatu xiqqaataa namaati. Menun xiqqeessinii yaa Rabbi yaa mooti. Nu mul'isi ati darajaa isaanii. Abbaa fedhe jaalan. Barattoonni diinii. Abbaa fedhe jaalan. Barattoonni diinii. Abbaa fedhe jaalan. Barattoonni diinii. Yeroon nuti keessa jirru yeroo akka maleeti. Yeroo firqaan baay'attee namni hundi isinuma nyaachuu qabnee qarachaa jiru yeroo akkasii keessa jiran. Yeroo qajeelfama warra adiitii fi warra gurraachaa baadhatee namni isinuma kanaan mindaa nyaachuudhaaf namni garaagaraa isinirra bobba'ee daaraa isin kutuudhaaf deemu yeroo akkasii keessa jirra. Yeroo akkanaa keessatti nama waa barate nama waa beeku qofaan najaa ba'a. Kubbaa duwwaarra taatee namni hundi karaa harka dhiitaa beeka. Yoo akka kubbaatti waa barachuu baattanii duwwaa taatan nama hundaa isin nyaata. Kalees namni dibichuma keessan irraa kalloo dibicha keessan irraa dibbee tolfatee halkanii guyyaa isinirra cafaqee alaa mana keessan duwwisaa ture. Har'allee warruma akkas isin godhuuf tattaafachuu jiru jira. Warra ulamaa'ota isin barsiisuu jiru kan halkanii guyyaa dalagaa godhatee arrabsuu jira. Abbaa ergateetu jira waan ergatameefii jira. Nuti quban qabnu nama imaamaa fi mudawwar uffatu hunda nama Rabbii seene nama ulamaa'ii teessan arrabsu nama ulamaa'ota keenya arrabsu gaafa gartan hanga fedhe imaamaa haa uffatu hanga fedhe kaloytaa fi mudawwar haa tolfatu akka dhaga'uu hin qabneen jabeessee isin dhaammadha. Keessumattuu haawwan keenya namni yeroo hunda dafee qajeelfama jallaa fi jalliftuu hunda fudhatu isina. Namni san nama diin fakkaannaan keessi isaa maali waan jiru laaltan. Firraa laaluudha qabdan, firraa laaluuf ammoo madaala ittiin waa firraa laaltan hadiisaa quraana barattanii sinqeeffachuudha qabdan, warra waa barattee halaalii fi haraam. Baaxilii fi haqa adda baafatu Rabbi isin haa taasisu. Warra akkasii Rabbi isin haa taasisu. Akkuma asitti eebbifamaa jirtan kana, akkuma asitti sartifikeeta fudhachaa jirtan, warra ibiddarraa illee walaba ba'e Rabbi isin haa taasisu. Jijjiirama diiniin isinii dhufe kana hanga qiyaamaatti itti fufu Rabbi isin haa taasisu. Majlisa guddaa asii ijaarame kana warra bu'aa irraa buufatu Rabbi isin haa taasisu. Yeroo hundaa hawaasni keenya wanni isin hubachuu qabdan, nama isin fayyaduu fi nama isin miidhu addaan baafachuudha qabdan. Namni hundi sheeka ta'eef sheekaa miti, hundi beekaa ta'eef beekaadhaa miti. Yoo beekumsa Abdallaa Arfaanis qajeeluma qaban. Nama isin kana ibiddarraa baraaruudhaaf halkanii guyyaa carraaqu. Nama isin kana jallinarraa gara qajeelloo fiduuf halkanii guyyaa carraaqu. Nama isin waa barsiisuudhaaf halkanii guyyaa carraaqu. Harka lamaaniin qajeelloon naa jabeeffachuu qabdaniin isin dhaammadha hawaasa keenya. Warri kalee sun nama Rabbiiti isin nyaachuu malee aliif isin hin barsiifne. Akkasuma miin warri dibbee tumusan as dura amata meeqa jiraachaa turan. Namni afaan salaataa aliifa isaanirraa bare hin jiru. Arraan tana ammoo warra hawaasuma keenya dukkana keessaa baafne jiru Rabbiin isinii fide. Yoo jabeeffachuu baattanii itti kafartan, ni'imaa tana Rabbiin isinirraa fudhata. Sheekota keessa warra isiniif yaadan, warra isin guddisuu barbaadan, warra isin jijjiiruu barbaadan jabeeffadhaa, irraa baradhaa. Ganda jirtanitti wal jaaraa, akkuma duraanutti jirtanitti ammallee fuuldura nuu jabaadhaa isiniin jenna. Warra diin kanaan dagaagee guddatee diinii duniyaa waliin harkatu Rabbi isin haa taasisu. Warra addunyaa akhiraa milkaa'u Rabbi isin haa taasisu. Warra galaa bobbaan isaanii hadiisaa Quraanaa Rabbi isin haa taasisu. Warra oolmaa bultiin isaanii hadiisaa Quraanaa Rabbi isin haa taasisu. Warra diin kana mana galfatu Rabbi isin haa taasisu. Majlisa hundaa fi kanallee warra irraa fixatu Rabbi isin haa taasisu. Waan akkanaa beeku wooma isinuu godhuu dandeessanitu waan dhiiraan cinqanii miti, wanni xixiqqoon hangana galte. Majlisni kun bulukeetaan akkana taa'uun, bulukeenni kun ona keessi waan keessaan qabu nama jalaa faca'a. Waan kana ijaaruudhaaf maallaqa guddaa itti ba'ee, laffaatii guddootti laffaame, laaftutti immoo dhabuun nama hin dhibdu. Waa ijaaruun nama dhiba malee waa diiguun nama hin dhibdu. Waa tolchuu malee balleessuun nama hin dhibdu. Diigamuudhaaf hanga ijaaruudhaaf lafaan san takka nama lafa oolchuu barbaadeetti. Jabeeffatee waan harkane takka abbaa tolfatee irraa gaffitatee keessa gattaa'ee barate imanan. Har'a osoo lafti tun dhukkee akka majlisni kun akkana taa'u isinillee gammachuun qabdan. Isinirraa cufee Rabbi isin haa gammachiisu. Akkuma as dura ba'aa isaa hanga tokko isinirraa buusetti amma Rabbi isinirraa haa fixu. Ammoo isin yoo fixan irra isiniif caala hawaasa. Kheyrii namni halaala taa'ee isinirra dalagachuurra isin yoo dalagattan irra caala. Waan dalagattan Rabbi isinitti haa kennu. Addunyaatti waaruu turuu sirraa galla. Yaa Rabbi yaa Mawlaa. Akka keenya laaltee nutti buusin balaa. Akka keenya laaltee nutti buusin balaa. Akka keenya laaltee nutti buusin balaa. Allahumma ansurna. Akka keenya laaltee nu qabini. Nasriin deemannee deemuun nu galchini. Osoo lubbuun jirru osoo lubbuun jirru osoo lubbuun jirru walumaan jaarraa gadaa. Isa isa wayyaanee wali fayyinee ni jirra. Amma nama wala yaramni tuquun gaarii miti. Nutu fe'amiti yaa nuti lafee gartaatiin jiraachuu dadhabnee, rasaasaan gatamnee, garaaf durminamnee, dirqamnaan badamnee, karaa gorru dhabnee, biiftuun deetamutti yaa Rabbi ammaatee biiftuun deemutti. Musaa injifannoo seeqanii asii nuu abdiin teenya sunaarraa muruusi siikaasiin nugeen gaasiin yaasiin nugeen gaasiin nageenyi nuu kannaa Rabbii badhaasa, nageenyi nuu kannaa Rabbii badhaasa. Abdiin teenyaas isaan qabnu waswaasa, osoo nu beekanii tahuu hizbiisa nutti bobbaasanii loltuu jassaasa, akka roobaan nutti roobsan rasaasa, xiqqaa guddaa nu godhanii basaasa, wal amanuu dhiiseen namuu hasaasa, duriin jirreen guuttee tunis tabaasa, ni lallabaa maal sodaafiin hasaasa, yaa kan kaleessa namaa Siyaarraa nabaasa. Yaa kan kaleessa namaa siyaarraa ni lallabaa maal sodaafiin hasaasa. Yaa kan kaleessa nu baase har'a siin nu baasa. Dubbadhu dubbadhu jettee taan dubbadhus taana dhufte faaya keessan qabnaniya hedduu nyaataa fi dhugaatii jajjaboo yaa goruutu naaf jiraadhu haala garatti. Handhuura Oromiyaadha ol qarra Finfinnee irratti. Handhuura Oromiyaadha ol qarra Finfinnee irratti. Handhuura Oromiyaadha ol qarra Finfinnee irratti. Gootoo wal qabadha naaf jiraadha haala garatti. Handhuura Oromiyaadha ol qarra Finfinnee irratti. Isiniin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.